Horiin namaa nageetti ta'u, naamusni namaa nageetti ta'u godhiyaa. Wajnubnii, na lagachiisi. Wa baniyya, ilmaan kiyyallee lagachiisi, an na'buda al-asnaama, xaa'oo gabbaruurraa nu lagachiisi. Nu lagachiisi. Du'aa'ii godhuun dirqama. Abbaan ilmaaniif du'aa'ii godhuun dirqama. Ifii ifitti tufee ijoollee itti tufuun akka Ibraahim godhe kanatti laal. Wajunubnii, na lagachiisi. Anaa fi wa baniyya, ilmaan kiyyallee lagachiisi, an na'buda al-asnaam, xaa'oo gabbaruurraa lagachiisiya. Dura biyya Makkaatiif kadhate Ibraahim. Biyyoo Makkaa tana biyya nagayaa godhiya. Harama nagayaa ka lubbuun namaa nagaya itti taatu, qabeenyi namaa, naamusni namaa godhi jee du'aa godheef. Du'aa'iin tun Ibraahim qeebalamteeti ilaarraa biitii san nagaya ajaa'ibaati. Biitii Makkaa san ammallee nagaya. Nagaya. Addunyaa tana bar, addunyaa tana bar jeeqaa jira. Jeeqaminsa hedduu jira addunyaa tana. Garuu immoo gamas hin fidan. Lola kana gamas hin fidan, ajaa'ibaati. Gamas. Karrasiidhaa waraanni ni eegu. Karra biyya tanaa waraanni ni eegu. Namni keenyaa miilaan cabsee dhaqaa. Kana naannoo sanittis miilaan dhaqa. Afrikaan tun nama miilaan dhaqee gamachi seentee si qabanii waraqaan qabdu siin jaan malee waraana illee eeguu qabu. Rabbumaa eegi. Gaa'in tun qeebalamtee nagaya. Nageenyi sana ammallee ni jira. Ilaa hanga qiyaamaan dhaabamu nageenyi sana. Addunyaan jaddaalillee gaafa dhufe seenuu hin danda'u. Makkaa Madiinaa karra isii irratti Rabbiin malaayikaa godhaatii jaddaalillee seenuu hin danda'u. Akka silaa du'aa'ii qabdi. وإذ wayta je'e dubbadhu yaa Muhammad, قال je'e إبراهيم Ibraahim رب اجعل, Gooytaa kiyya godhi, هذا البلد, biyya tana, biyyoo Makkaa tana, آمنا, biyya nagayaa tasgabbooytu, diini namaatii fi naamusni namaatii fi horiin nagayaa namaa nageetti ta'u godhiyaa. واجنبني, na lagachiisi, anaa fi وبني, ilmaan kiyyallee, أن نعبد الأصنام, xaa'oo gabbaruurraa nu lagachiisiya je'ee ijoolleefillee du'aa godhate. رب, Gooytaa kiyya, إنهن, xaa'oontu, إنهن, isaan kun xaa'ooleen, أضللن, ni jallisan, كثيرا من الناس, hedduu ilma namaati jallisaniya. Hedduu ilma namaa faagarraa baasan, qaarsan, karaa Rabbiitirraa qaarsanii. Gooytaa kiyya, فمن تبعني, hammeenya haa'oodhaa dubbata. Hammeenya haa'oodhaa, hammeenya shirkii qabdu haasa dubbata. Ilmaan kiyya kanarraa lagachiisiya. Maal balleessite haa'oontu? Hedduu karaa Rabbiitirraa nama qaasiteya. Hedduu haa'oontu karaa Rabbiirraa nama jallisteya. Namni takka haa'oo gabbaruu barate qonqootti harka taabetee dhiisu wayitti funaanaan, wayitti funaana. Hogguu wareega geesse, hogguu waa geesse wayi argata. Qodhaa geesse wayi argataan irraa buqqoon nama dhiba, irraa ka'uun nama dhiba. Tanaaf ilmaan isaa akka waan sanitti hin qarqarree kadhaa godha. فمن تبعني, namni na hordofe, karaa diin kiyyaa, amantii tiyya jalatti na hordofe, فإنه, inni sun, مني, narraayya, warra amantii tiyya qabate irraayi, warra karaa kiyya qabate irraayi inni sun. ومن عصاني, namni immoo na faalleesse, faallaa amantii tiyyaa deeme, faallaa kiyya tahee, فإنك أنت, Gooytaa kiyya, غفور, araaramaadha, رحيم, rahmata godhaadha. Qixaati jenne eegam kana faalleesse ukkeerraa haasin jenne. Nabiyyi jechuun sabaan jenne, nabiyyi jechuun kanama ibiddaa si kana seene, nama jabaa ergaa Rabbi filee filee erga, nama jabaa argitee. Kana ka karaa kiyya deeme anarraa hi'i akkasii, ka immoo na faalleesse. Atuu Ghafuurun Rahiim ni jee garte ma akkas jedhe. Nabiyyii jechuun bar nama sabaa taatee miti garte. Ati immoo yaa Rabbi warra nu dide dhukkee irraa kaasi jettaa amma. Waman asaanii, namni na faalleesse, fa innaka, ati, Ghafuurun, araaramaadha, Rahiimun, rahmata godhaadha. Aya. Rabbanaa, Goytaa keenya. Inni ani askantu nin qubsiise min zurriyatii, hortee tiyyarra, hortee tiyya, mucaa kiyya Ismaa'ilii fi jaartii tiyya, hortee ha hortee tiyya nin qubsiise biwaadin laga ghayra dhi zar'in, oomisha takka hin qabne, oomisha takka hin qabne, laga oomisha takka hin qabneen qubsiise. Inda beytika almuharrama, inda beytika almuharrami, mana kee kabajamaa biraan qubsiise. Rabbanaa, Goytaa kiyya, waan birootiifi miti, liyuqiimu salaata, akkuma salaata dhaabaniifin qubsiise. Faj'al, godhi, afidatan min annaas, garii qalbii ilma namaa, tahwi ilayhi, bakka tana akka hawwitu godhi. Garii qalbii ilma namaa bakka tana akka hawwitu godhi. Warzuquhum, soori, mina samaraati, oomisha gosa gosaatirraa soori, la'allahum yashkuruuna, akka si shakkaraniif, akka si shakkaraniif soori je'ee Ibraahim du'aa'ii godhee jira. Jaartiin isaa eenyu maqaan isiidhaa? Saarraan kun Wanni tana Haajaraa tana isumaatu fuudhi jee hayyameef. Isii kanneef, gabrittii isii turte. Hoo isii tana yoo ilmoo Rabbi irraa sii kanne jettee, gaa akkasitti jaarsa ni jaalattii Ibraahim fuusifti. Fuusiftee bar kitaaba jaa bar zawwajatnii zawjatii kan jedhu taa'u jira. Zawjatii, zawjatii jechuun isinuma jira. Akkasii fuusiftee booda isumaaf hinaafte. Hinaafte gaa uumaa dhalaas keessa jira wanni kun. Gizee hinaaftee isaan kana adda mataa qabee xiqqoo takka jalaa qeeroo baase, qeeroo jalaa fageesse, fuudhee Makka fide. Makka fidee kunoo bakka amma Zamzam bahe kana, Zamzam jiru kana gubbaa wanni tokko jira. Qilxuu takkaa jira. Qilxuu san jala qubsiise. Mucaa daa'ima isii kan labba qabattee deemtuu fi isii jaartii isaa Haajara tan achi qubsiise. Qalqalloo takka timiraa fi qarbata bishaanii qofa bira kaa'e jechuudha. Sani gaa dachii tana ilmi namaa jiru. Dachii raaree qata bal'aa. Hallayyaadha wanni kun. Kaabaan tun hallayyaadha. Kan hallayyaa hunda keessa jirti. Galaanni gamanaa fi gamana dabree kan tulluu kanatti, tulluu tanaa cinatti bishaan Zamzamii jira. Zamzama kanaa olitti immoo qilxuu takkaa jira. Qilxuu san jala kaa'ee qotee. Sanii jala deemtee Ibraahim laga oomisha hin qabne kana keessa nu dhiiftee deemtaa jettiin. Ibraahim laga oomisha hin qabne kana keessa nu dhiiftee deemtaa? Ibraahim innis mala gocha iyyee deema. Ibraahim karaa sadaffaadhaa laga oomisha kana hin qabne keessa nu dhiiftee deemtaa? Ibraahim ayyama Rabbiitiin asin nu dhiiftee deemtaa jennaan kana jee matumaan kana jee. Haay deemi jettee, egaa ayyama Rabbiitiin nu dhiifte hin ergaramu, deemi jette. Egaa Rabbummaan haa isin jee bakka tana deemi jette. Sani gaa xiqqoo isiirraa ija dahatee gaara tokko jalatti dahatee akkasitti du'aa itti godhe. Rabbi inni askantu, Gooytaa kiyya, inni maaliif akka isiin gizee inni akkasii waywaatu san ijaan hin agarre fedha. Wayitti dhagaman eessa wayitti dhagama isii tana ija dahatee bakka sanni jira, gaara bakka ijaabatu da'waa jedhaniiti, bakka du'aayi Nabi Ibraahim itti qeebalamte jedhanii, bakka Ibraahim dahatee da'waatti godhe jedhaniiti itti ijaaranii ni jira bakka santu. Ajaa'iba ni jedhama. Karaa isiin akkasitti Ibraahim itti jala deemtu san, Ibraahim asii nu dhiifte san ispaaltiidha, ispaaltii. Ispaaltii san bal'oo taate. Ispaaltii bal'oo taate. Namichi doktorichi tokko sheekha fuudhee anaa fi nama hunda tokko nu barsiise. Ilaali naan jee, karaan kana jee. Akkasiin akkasitti jala deemtee Ibraahim laga oomisha hin qabne kana keessa nu dhiiftee deemta. Eeyyoo inni caggee dura deemu san. Dachiin hangi san meetira meeqa geesse ni ta'a? Meetira 10 ni geesse. Irra deemee meeticha san nu barsiise jechuudha. Bakka kana maqee gaara jala maqee dawaayii gurguranii jabalu ijaabatu da'waa jedhanii. Masjiidu ijaabatu da'waa. Masjiida du'aayii Nabi Ibraahim itti qeebalatti jedhanii masjiida ijaarame asitti. Argitee? Taarikaa. Taarika ajaa'ibaati. Akkasitti ija dahatee, gaara sanitti dahatee du'aayii tana godhe: Rabbanaa, Gooytaa keenya, innii askantu, anniin qubsiise, min zuriyyatii, hortee tiyya. Sabaa dhalaa hortee jechuun ilmaaniif jaartii gaara sana facaasanii deeman sabaa dhalaa. Rabbi itti yaame jechuudha. Rabbi afeeree anniin qubsiise, laga oomisha hin qabne kanaan qubsiise, biwaadin, laga, gayri dhi zar'in, oomisha takka hin qabne. Oomisha hin qabne kanaan qubsiise. Dachii raaree qataballaa gammoojjii tana keessaan qubsiise kun inda beytika al-muharram muharramii mana kee kabajamaa cinaan qubsiise. Rabbanaa, Gooytaa keenya, liyuqiimu salaata, salaatuma akka dhaabaniifi, akka salaata dhaaban. Faj'al afidatan min annaas, godhii jaartiin biroo si dhiifti, sila jaartiin biroo si dhiifti, deem, eega Rabbii nu dhiifte deemi. Ta ammaa masruufa kanniteefi mana abbaa shan kireeffadhu jetteen, akkasin forsi kunis si haa galchu, masruufa baajaaj tunis si haa galchu, mana shanii kanas kireeffadhu jetteeniini sitti hin dhiftu, beelaan nu fixee hin jette. Takka nu eegee inni deemu takka agarra, kun kiraa mana shanii fudhachaa jaartii laata jaartii jaartii laata jaartii bakka dhabna jaartii jaldeessaa jaldeessuun jaartii kana ni qaba la. Rabbanaa, Gooytaa keenya, liyuqiimu salaata, salaata akka dhaabaniif yaa salaatuma akka dhaabaniif as qubsiisee yaa laga waa takka hin qabne kana keessa. Faj'al, godhii, Gooytaa kiyya, afidatan min annaas, garii qalbii ilma namaa akka tahwi ilay, bakka tana hawwitu godhiyaa, garii jeedha, garii min annaas silaa jechuun dhabee silaa naasuma jee, qalbuma namaa silaa jee jaan. Fursii fi Ruumuu, Fursii fi Ruumuu silaa makka ni dhufa jaan, garuu min annaas jee, garii ilma namaa jee jaan. Tanaafni Islaamni qofti jedhame. Amma Islaama irraa nu ilaalme saganta san fedhe jira. Yaa Rabbi nageessi, alaa ala waa gurguranii alaa ala ajjina yaaddee garaa jee jee alaa ala galgala yaa Rabbi, ati yaa Rabbi guyyaa tokko numaan dhufa akkana jaa. Qalbiin ilma namaa ka waa dalagatuu fi ka waa ma'aashee fi ka dhabe jechuun bar qalbiin Islaamaa achuma jirti, bar achuma jirti jechuudha. Du'aa tanaa akka jedhama: faj'al afidata min annaas, garii godhi, garii qalbii ilma namaa, tahwii ilayhim, bakka san ka hawwitu godhiya hawwi. Kanaaf addunyaan itti cabxe ilaali. Hogguu takka manni san mul'atu, hogguu takka irratti akkas muslima jechuudha, gariin kun muslima jechuudha. Warzuquhum, soor, min assamaraat, oomisha irraa, oomisha gosa gosaatirraa soor. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. Maal jedhe jeeti? Maal jedhe? وبنعمة الله هم يكفرون. Bakka biratti immoo يجبى إليهم ثمرات كل شيء, oomishni gosti cufti achi fe'amanii makka fe'amanii, oomishni gosti oomishaa irra bareeda. Nula. Warzuqhum mina samaraat jennu oomisha gosa gosaa dachii waa takka qaccee biqilchisu bara. Garuu immoo oomishni gosa gosaa achi jira. Ka gosa gosaa. Burtukaanni firii hin qabne amma achi jira. Ka firii hin qabne achi jira. Ka bishaan bichaa maangoon killee hin qabne achi jira. Maangoo killee hin qabne. Darajaa takkaffaa jechuun maraxamee biyya san jira. Muuzini taakkuu 3 firiin tokkichaa ka taakkuu 3 dheeraa sodaa muuzaa miti nyaatu tokko narraa qammasaa hanga iddoo narraa qammasa malee nyaatu eessaa qabda achi jira keessa jira. Taakkuu 3 namni firiin tokkichaan zayituuna keenya qaba. Achi jira. Achi jira. Eessumaa dhufe illee maal irraa fide? Kanaaf illee bareedu. Du'aayii tanaa hojii du'aayii tanaa. Maal jemma warzuqhum soori mina samaraat oomisha irraa soori gosa gosa irraa la'allahum yashkuruun akkasi shakkariniif yaa. Wanni si ajaa'ibsiisu du'aayiin tun akkasuma qeebalamti. Qalbii ilma namaatis achuma jirti. Oomishni achuma jirti. Rizqiin addunyaa tanaas achuma gadi gosa jira. Wanni si ajaa'ibsiisu haati Ismaa'eel hogguu xiqqoo bubbultee qarbanni bishaanii dhume timirri hanqisaniis nyaattee dureessiftii dhume. Gizee dhume asii kaatee fiidee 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 safaa barbaade. Ni millatti nama karaa deemu fiidee fiidee marwaa irra baate ni millatti. Mucaan akkana hiqqifame. Lubbuun isaa qullaa akkana as jalaa akka dhawatu mucaan. Sakaraata mucaan. Maaliif jennaan waan coosiisu dhabde harmisiidhaa waan keessaa conatu dhabe. Dachii oowwasan ukkaamee mucaan. Marwa irra deemte safa dheete. Safa marwa osuma ogguu 7 gamanaa jettuu ogguu marwa irra dhufte shakamii dhageesse. Sahi jettee bara usme usme jette usme jette. Sagalee sana dhagoo feetii garasiin ifumaan jetti jaa usmee sana ifumaan jettee jaa ifuma callisiiftee jaa sagalee sana dhageeffachuu. Sani shakamii dhageesse aboo jettee shakamii dhageessiste jedhama du'aa jettee. Kunoo gizee akka gad deemtu, qilxuu sanaan gizee akka gad millattu, kunoo malaayikaan goblaa isaatii bishaan baasu. Jibriil yoona bishaan baase. Gizee isin gad fiigdu, laa takhaafa dee'a, gargaramii sossodatina. Inna haahunaa beytu lillaah, bakka kanatti mana jaaruun jiraata. Yabniihi haadhal waladu ma'a abiihi. Mucaa kee xiqqaa kana ka labba qabate hana ka sakaraata jiru kana kanaa fi abbaa isaa jaaru jiraata. Bakka dhiiraa sii jee mucaan cinaacha dhiiraa sii jee asin mana mucaan kun abbaa isaatiif jaaru jiraata. Laa takhaafa dee'a erga Rabbi isa sodaatina. Fa inna Allaaha laa yudayyi'u ahla. Rabbi maatii isaa hin ergamu. Maal fedhi mawada? Areera itti qaban. Achi bishaan san laal wali qabdee naanni gatti gootee naanni gatti gootee. Akkasi silaa rahimallaahu umma Ismaa'il kan jedhame Rabbi rahmataa godhu haadha Ismaa'il jedhe. Law tarikati zamzama lakaana aynan maciina. Silaa hin agarree biyyee dura guruu baattee silaa dhiifte. Silaa laga guddaa tokko addunyaa irra laga guddaa tokko ta'a. Laga guddaa beekamaa. Yaa'ee dachii Rabbii tana ol ga'e. Garuu waa dhabdee waan argattee jecha akkasii waliin qabdee. Akkasii bara. Akkasitti taarika hambiste. Taarika hambiste Haajaraan jechuudha. Rabbanaa innaka goytaa keenya ati. Rabbanaa goytaa keenya innaka ati ta'alam ni beekte. Maa nukhfii waan nuti dhooysinee dalagnu ni beeyta jechaaf hujii nuti dhooysinu ni beeyta. Wamaa nu'linu waan nuti mul'ifnus ni beeyta. Wamaa yakhfaa ala Allaahi Rabbi irratti hin dhokatu min shay'in wanni takka shay'in takka Rabbi irratti hin dhokatu. Fil ardi dachii keessatti walaa fis samaa samii keessatti Rabbi irraa wanni dhokatu hin jiru. Bal'insa ilmi Rabbi, guddina ilmi Rabbi. Wanni si ajaa'ibu. Xiqqoon turreeti jarri Jurhum tokko, ummanni Jurhum tokko warra Yaman, gosti Jurhum jedhama. Osoo Yaman gidee deeman karaa tokko achiin nama baasu jira. Osoo karaa saniin deemaniiti hafuura baafatanii bakka takka shishir jedhanii ta'an. Osuma ta'aniiti culullee takka lafa takka. Saboo shimbirroo takka dhiiroo sa shimbirroon tun bakka bishaanii malee hin jirtu, shimbirroon bakka bishaanii laga kana, laga bishaan hin jirre kana maaltu fidee jedha. Hogguu san yoo bishaan ba'ee beeknaa jedha. Shimbirroon tun bishaan jala deemti. Mee kara shimbirroo jirtu san ta'i faana dha'i jedhanii tokko ergan. Shimbirroo san jala osuma deemaniiti kunoo haadha Ismaa'il xum jettee bishaan irra teessu argan. Hay, haadha dhiiraa, eessaa as teesse? Asin jedha. Akkamii bishaan kana si ba'e? Bishaan daakadhee kiyyaa sababa bishaan kanaattiin as taa'e. Kasi yaaboo si bohaarsinaati, nuti warra Yamanii asit dhufnee si cinaa gallee ollaa si taanu ee kottaa. Nam tokko irra nama lamaa wayyaa, kottaa. Garuu bishaan kun kiyyaa beekadhaa jettee, gaafa dhuftanii galtaan agartan bishaan kun kiyyaa keeti haa jedhanii, akkasi safarri guddatee bar ollaa ta'anii fi akkasi mucaan kun as keessa guddate jechuudha. Mucaan sii kun uummata kana, uummata Arabaa kana keessa guddatee, karaa isinis afaan jala kanaa dubbatee jechuudha. Akkasi ganti Makkaa san Makka ta'ee jechuudha. Makkumaa Makka ta'uu eenyummaa jira jechuudha. Gasii bara. Akkasitti rabbanaa innaka, goytaa kiyya, ati ta'lamu, ni beekta, maa nukhfii wa maa nu'lin, waan nuti dhoysinee daleynu fi ta mul'ifnu ni beekta ati. Wamaa yakhfaa ala Allaahi, Rabbi irratti hin dhokotu, min shay'in, wanni tokko, fil ardi walaa fis samaa, dachii fi samii keessatti dalagame Rabbi irraa hin dhokotu wuyye jedhan Ibraahim. Gartee ma haasawa Ibraahim itti fufee kiyye jedhan ammas. Alhamdulillaahi, faaruun ka Rabbiiti jiyya. Alladii, isa, wahaba lii, naa kanne, alal kibar, dullumarratti naa kanne, egaan dulluma dullumarratti, Isxaaqa, Isxaaq naa kanne, wa Ismaaciila, Ismaaciil naa kanne, wa Isxaaqa, Isxaaq naa kanne, galanni ka Rabbii kiyyaati, faaruun ka Rabbii kiyyaati. Ismaaciil isaa umriin isaa ama 99, jaartiin isaa ama 84 sani Ismaaciil kenne Rabbiin. Ameen. Dura jedhamu dura jedhamu. Isaaq immoo isaa umrii isaa ama 120, jaartii isaa ama 99 isaa kenne. Alhamdulillah. Kana ol uffannaa, kanaa ol Rabbiin maal beeka kanaa? Eega darajaa kana geesse sababa gidee fixatte. Sababa qabu amma sababa ilmootti dhaluudhaaf jaarsi tokko ama 90 sababa ilmootti dhaluudhaaf fixatee jira. Dhukti nu dhumtee jirti. Totorra'ee nama guddaa jaalladhu. Hin danda'u. Humna hin qabu. Bakka sanitti ilmoo kan keessa malan sababa malee kan eeggan, sababa malee. Sababa malee. Alhamdulillah, faaruun Rabbii. Alladii, isa, wahaba lii, naa kanne, alal kibarii, jullumarratti naa kanne, egaan julloo, Ismaa'iila, Ismaa'iil naa kanne, wa Ishaaqa, Ishaaq naa kanne, faaruun Rabbiitiya. Sanuu Isaaqii fi Yaaqoob kuni bar ijoolluma akkana, ijoollee takkaa miti bar, ijoollee buskutaa fi naanaa nyaattee, ijoollee akkana miti. Nabiidhaa bar, nabii. Abbaa Nabi Muhammad eenyu maqaan isaa? Maqaan isaa Ismaa'il. Muhammad isaa kan abbaa isaa. Isaa kun immoo abbuma ambiyoota cufaatu, abul ambiyaa, abbaa ambiyoota guutuu. Mukni ambiyoota dhale muka Isaaq jedhama kana jedhama. Mukni ambiyoota dhale isaa kana, Isaaq jedhama. Inna Rabbii, goytaan kiyya, la samii'u du'aa, dhagayaadhaa, kadhaa gabracha isaa dhagayaadhaa. Na jalaa dhagee jechuudha. Isuma dullocha sanii dhagee kan inni beekamu ilmoo kadhata. Diin kan namarraa qaalu kadha. Du'ee akka nama dachii qullaa godhee irra du'uu fadhu ninis. Diin kun akkanumaan ilmoo dhabee jiraatee amantiin akka jala jirtu hin fedhu. Isuma dullacha sanii ilmoo fedha ture. Akkasi Rabbiin du'aa isaa qeebaleef. Inna Rabbii Gooytaan kiyya la samii'u dhagayaadha, du'aa kadhaa gabricha isaa dhagayaadha. Akkasin naa dhagayeya. Dhagayeef. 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 Rabbi ja'alnii, Gooytaa kiyya na godhi, muqiima salaat, nama salaata dhaabu na godhiya. Salaata dhaabu. Salaata tiisu jechuun maanaa isii salaata tiisu, zuhri, asri, nama salaata tiisu jechuudha. Salaata dhaabu na godhi. Wa min zurriyatii, hortee tiyyarraayis nama salaata dhaabu naa godhiya. Gartee achitti sirri gidee kare fudhate aa'oo irraa lafa keessi ijoollee hojii akkasii salaata gidee kadhatus ijoollee hojii kadhatu. Hortee tiyyarraayis warra salaata dhaabu naa godhi. Rabbanaa, Gooytaa keenya, wataqabbal, nurraa qeebali, du'aa kadhaa teenya nu qeebali. Kadhaa Rabbii kadhattee si qeebaluun asii miti beeka. Jettee niyyattee hawwitee sii kennu, sii kennu. Ittuma fufe Ibraahim: Rabbanaa ighfir lii, Gooytaa kiyya na araari, walii waalidayya, abbootii tiyyaafis araari, haadha abbaa jechuudha. Walii waalidayya jechuun haadha abbaa. Akkas namni gizee du'aa godhu ilmaaniif godhuu qaba. Du'aa'ii dura lubbuu teetii godhate. Deebitee tartiiba malaa Ibraahim. Muqiima salaatii na godhi jedhe. San booda ijoollee tiyyaas na godhi jedhe. Achitti olitti achi immoo maal jedhe? Aa'oo irraa na fageessi, ilmaan keessa aa'oo irraa fageessi jedhe. Akkas. Amma maal jedhe asitti? Muqiima salaatii na godhi, ijoollee tiyyaas na godhi, haadha abbaa kiyya illee kana ta'e. Gartee immoo Rabbanaa ighfir lii, Gooytaa kiyya na araaramii, wali waalidayya, haadha abbaa kiyyaafis araara. Osoo dhorkamin jaa. Osoo asitti maal si agarsiisa? Haati Ismaa, haati Ibraahim qaceelchuudha jechuu si agarsiisa. Haati Ibraahim qaceelchuu jechuudha. Abbaan immoo abbaa kamii godheef yoo jettan, abbaa osoo dhorkamin dura godheef. Osoo dhorkamin. Wali waalidayya jee ka godhe kana osoo dhorkamin dura. Dhorkaan dhufe. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Araarri Ibraahim abbaa isaatti kadhate san baay'ee nagarree godheef san guuteera. أستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Jee baay'ee ofirra keenya baay'ee san guuteera. فلما تبين له أنه عدو لله. Wagguu abbaan xilaata Rabbii ta'uu beeke تبرأ منه. Irraa qulqullaa'ee kadhannee. Kanaafuu kadhaan tuni osoo dhorkaan hin dhufin dura jechuudha. Osoo dhorkaan hin dhufin dura abbaadha kadhatee jechuudha. Rabbi ighfir lii, Gooytaa keenya haadha walii waalidayyaa kun haadha abbaa kiyyaa jee abbaa kadhate osoo dhorkamii sanii jechuudha. وللمؤمنين, mu'mintootaafis araara. Mu'mintootaafis araaramii يوم يقوم الحساب, guyyaa hin agarre qormaanii dhaabbatu. Guyyaa qormaanii dhaabbatu. Qormaanii ilma namaa dhaabbatu sun. Guyyaa tokko jira kan inni qormaata. Qormaata maal dareedde, dardarummaa isa fixee, humnatee isa fixee, beekumsa kee isa fixee, maallaqa si kan inni isa geessitee guyyaa qormaataa dhufaaf. Guyyaa san يوم يقوم الحساب, guyyaa qormaanii dhaabbatu san araaramiya abbootii tiyyaa fi mu'mintootaafis. Akkasi namni mu'minaa tokko biyya du'aa godhu lubbuu isaatii godhuu qaba, ijoollee isaatii godhuu qaba, haadha abbaa isaa, mu'mintootaaf illee godhuu qaba. Yaanna mu'mintoota jechuun nama si hojii salaata, nama salfii takka hojii jirtan, nama nagarree jammaata tokko jammaata tokko. Hizbullah waan jammaata tokko taatan jecha kadhachuu qabda jechuudha. Laagartee Ibraahim irraa waan eega immoo haadha abbaaf du'aa godhu, ijoolleef du'aa godhu, akkasii mu'mintootaaf du'aa godhu irraa baranne. Ibraahim jechuun nama garaa bal'atu, nama garaa bal'atu, nama keessa isaa guddaa jechuudha. Bal'aa keessa isaa jechuudha. Akkasii bara. Nabii kana Rabbiin bara filee irraa bara. Akkanumatti dhiphaa kana nama jabaa ba'aa qabu. Hawaasaaf rahmata godhu nama akkanaa erga Rabbi. Walaa taxsabanna Allaaha, hin sehin yaa Muhammad, hin sehin yaa Muhammad, gaafilan, Rabbiin dagataan sehin yaa Rabbii kana, ammaa ya'malu zaalimuun, waan zaalimtoonni dalagan kana ka dagate hin sehiniya. Daa'ima akka dhumu kana, ijoollee xixiqqoo akka dhumtu tana, beela akkatti gargaarsa dhabee fixan san ka dagate hin sehinii Rabbiin. Gosa takka takka namni isa Rabbi eessa jedhu jettaa waan gosa takka takka akka deemu seena Rabbi akka dagataan seena. Wooma ammaa ya'malu zaalimuuna, waan zaalimtoonni dalagan ka dagate hin sehinii ati ka dagate. Innamaa yu'akhiruhum, bar qixaaxa isaanii wanni isaaniif booda aansuuf, innamaa yu'akhiruhum, wanni isaaniif booda aansuuf qixaaxa, liyoomin, guyyaa, tashkhasu fiihi al-absaar, guyyaa ijji isaanii ol darbamtee hafte, guyyaa saniif. Guyyaa sanii booda aanseefiya qixaaxa, guyyaa ijji isaanii ol darbamtee hafte, qat ijjira akkuma awaalaatti hafte, baareeytee hafte, baareeytee wanni isiin agarte san baareeysee, wanni isiin ilaalte san rifachiisee, ijji akkuma ol darbamtu haftu san, guyyaa saniif isaaniif booda ol kaayee. Guyyaa ati ifiifuu gargaartatti yaade, guyyaa akka gaaritti sirraa addaatti, guyyaa san si kitaaba hangam akka ilaalle, ifiifuu guyyaa sirraa addaatti, guyyaa yaa Rabbi na baasaa jettu san dhufanii dachii sirra garagalchuun akkam hangam ta'e qixaata, hangam ta'e qixaata, qixaata, qixaata gubbatti ta'u. Guyyaa saniif isaaniif ol aanseera. Innamaa yu'akhiruhum, wanni bar isaaniif booda aansuuf qixaaxa, liyoomin, guyyaadhaaf isaanii booda aanseera. Guyyaa kam? Tashkhasu fi, isa keessatti ol darbamtu, absaaru, agartuun ol darbamtu, akkuma waalaatitti hin banamtu, hin cufamtu, akkasuma banamtee haftu. Baaraka keessa bar guyyaa saniif isaaniif ol kaayeera. Muhti'iina, oriyoodha isaan guyyaa sana ni oriyan. Muqni'ii ru'uusihim, mataa isaanii ol qabanii oriyaniya, mataa akkanatti ol qabanii kan mataas ol qabanii oriyan. Laa yartaddu, hin deebi'u, ilayhim, gama isaanii, xarfuhum, ijji gama isaanii hin deebifamtu yaa ilibsatan, akkasuma oriyan laal samii ilaala, ijji isaanii akkasuma banamtee jirti. Hamuma hamuma jira. Akkana gizee qarrasummaa, gizee akkana kaartaa qabdu, hamuma hamuma. Guyyaa sana muhti'iina, oriyoodha isaan guyyaa sana oriyoo. Muqni'ii, ol fuudhanii, ru'uusahum, mataa isaanii ol fuudhanii oriyaniya, mataa ol fuudhanii. Maal ijji banaadha, ijji akka banamtee haftiimi karaa mataa kana ol fuudhan kana oriyo, kana mataa ol qabanii oriyo. Laa yartaddu, hin deeffamu, ilayhim, gama isaanii, xarfu, agartuun gama isaanii hin deeffamtu, hin libsatan jechuudha, hin libsatan. Gartee hameenyi guyyaa kana, wa afidatuhum, qalbiin isaanii, hawaa'u, qullaadhaa, waa hubachuurraa, aqliirraa, beekumsarraa qullaadhaa qalbii isaanii. Malallee dhawachuu danda'an, gamana gorraa gamana gorra jedhanii malallee dhawachuu, maal qalbiin qullaa. إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا إيه يوما jedhe. Ka silaa hayyuu, ka silaa beekaa jedhan guyyuma tokko jiraannee jedhe. Maal jennaan jirti jirti. Wa afidatuhum, qalbiin isaanii, hawaa'uun, qullaadhaa, qalbii qullaa, aqlii irraa qullaa, waa hubachuu irraa qullaadha guyyaa sana. Guyyaa saniif isaanii ol kaayanne malee guyyaa saniif isaaniif daganneetii miti yaa. Guyyaa. Bakka akkana ati cinqatte kanatti ulee si jechuun hangam takka ulee si jedhu sitti. وأنذر الناس دني نما يا محمد دني يوم يأتيهم العذاب ويا عذاب إساني. Guyyaa san dinniini. فيقول ni jedhan الذين ظلموا warri miidhaa dalage, dachii darban miidhaa dalage, namatti roorrise, akka namaa nyaata, akka Rabbiitis gufachiise, Rabbi sharrate, namaas miidhe ni jedhan: ربنا goytaa keenya أخرنا booda nu aansi إلى أجل قريب baay'ilama dhihoo tokkotti booda nu aansi yaa qaaxaroo teenya tan baay'ilama dhihoo tokko booda nu aansi, tokkochi nu buti qaxaroo dhihoo takkatti booda nu aansi yaa አንድ ሳምንት ትንሽ በቃ ጊዜ ታገሰን፣ ትንሽ ጊዜ ከጃንተው ጀሩ yeroo xiqqoo takka nu goytaa kan ትንሽ በቃ ታገሰን ከጃንሰን jaanii ربنا goytaa kan أخرنا booda nu aansi إلى أجل hanga baay'ilama قريب dhihoo ta'u yeroo xiqqoo takka nu qaba maal goota immoo نجب دعوتك waamicha kee jalaa awwaannaa, waamicha imaanaa, waamicha kitaabaa ni awwaannaa ونتبع الرسل ergamootaas jala jennaa ijji ergamootaas jala jennaa guyyaa hanga xiqqaa nu kannan kanatti waa ni sirreessinaaya. أولم تكونوا nama isin hin beekne fakkina jaa, nama isin hin beekne, nama isin hin beekne fakkina jaa. أولم تكونوا أقسمتم isin amma dura kakanne من قبل amma dura kakanne, amma dura osoo guyyaan du'aa kun isinitti hin dhufin dura kakanne ما لكم من زوال addunyaarraa deebisifamuun nuuf hin taane, kitarnabi dachiitarraa nu ofu miti, wanni du'aatiis takka qarqara keenya hin baatu jettanii hin kakanne, hin kakanne, hin kakanne. Namni tokko dachi wanni du'aa wanni achi eenyu sodaachiftan jettanii nuti hin deemsifamnu, asirraa hin zawaallu, addunyaa kanaan zawaallu, nuti hin deemnu, kitarnabi asirraa nu ofu jettanii amma dura hin dhaadanne, hin kakanne, hin kakanne. Duuba waan amma yeroo tokko nu kannaa jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? أولم تكونوا taane أقسمتم kakakattan hin taane من قبل amma dura osoo duuti jiru isinitti dhufin dura ما لكم waan nuuf hin taane من زوال deeffaminsi addunyaarraa deemuun nuuf hin taane, nuti itti dawaamnaa, addunyaa kana zalaalam jiraannaa hin jenne, hin jenne. وسكنتم hin qubanne, hin qubanne addunyaa kanatti في مساكن الذين ظلموا أنفسهم qubsuma warra miidhaa lubbuu isaanii miidhee, diliidhaan miidhaa lubbuu isaanii miidhe, badii adda addaatiin miidhaa isaanii lubbuu isaanii miidhe, qubsuma isaan irraa alaafne san isin deebitanii hin qubanne, qubanne. Abolfaa ganda kanarraa qube jettanii moggaafamtan miidhaa jara san irraa, miidhaa jarri san dalage san irra deebine isin taalata warra isin dura jirurraa way barattanii ganda lubbuu isaanii miidhe san, ganda san isaan alaafnee ganda san isin hin qubsiifne, hin qubsiifne. Haile Sillaasee kaafnee Teediroos hin qubanne, Teediroos kutee wanni inni ittiin dabarre, Yohaannis ittiin dabarre dabarre way kaan irraa barate wama kaan dalage kunis irra deebi'ee, wama kaan dalage kunis irra deebi'ee dubare kan jechuudha gartee immoo. أولم تكونوا وسكنتم hin qubanne. Fi masaakini, qubsuma alladhiina zalamuu anfusahum, warra lubbuu isaanii miidhe, wanjalaan, badii gurguddoodhaan lubbuu isaanii miidhe san, ganda san isaan irraa halaaknee isin qubsiifne. Waan taarika jara sin dalage irraa way barattanii? Kasanirra hamaan taane isin, kasanirra hamaa, kasanirra hamaan taane kadabre irraa way barattanii? Watabayyana lakum, isiniif ifan galle, kayfa fa'alnaa bihim, akka jara san goonee dachii irraa halaakne isiniif ifan galchine. Seenaa isinii himnee, seenaa jara sanii, abalu faan gaafa bulchuu turan, abalu faan gaafa turan akkana jennee isiniif ifan galchine. Seenaa jara irraa fixnee yoo ijumaanuu isin hin garsiifne, dhumiinsa sanii, dhumiinsa jara sanii ijumaanuu isin hin garsiifne, isiniif adda hin baafne. Duuba wanni san wayii isin jijjiirtee gartee amma. Watabayyana lakum, isiniif ifan galle, kayfa fa'alnaa bihi, akkaataa jara san irra dalaynee dachii irraa halaakne isiniif ifan galchine. Taarika jara sanii isinii himne, oduu jara sanii isinii himne, abalu faan akkana dachii tanarraa halaakamaniiti, taarika jara sanii irra deebinaa jenne, isiniif ifan galchine. Yoo ijumaanuu isin hin garsiifne, ijumaanuu ifa galchuun kun ijumaanuu arguu ta'a. Isin ifa hin galchineen kun taarika osoo hin ta'in, ijumaanuu agartanii, dubbii jara sanii gizee halaakan isin ijaan agarsiifnee isin ifa hin galchine, isin ifa hin galchine. Akkamitti duba karaa sana deebitan? Kama karaa sana deebitan? Wadarabnaa lakumul amsaal, fakkii isinii dhoyne, ammas fakkii akkaataa silaa jarri san hin agarre dachii tanarraa itti halaakaman maymaayisan goonee fakkiidhaan isin hin qaraasifne. Ammas taarika jara sanii kana duba isinii goonee wayii hujii jara sanii wayii dhiifte jiru wan deebine. Wadarabnaa lakum amsaal, fakkii isinii goonee, maymaasa isinii goonee, taarika jara sanii isinii qaraasifne. Mujrimoota, kaa'inoota maymaasa isinii qaraasifne. Duba wayii qaraasisan isin jijjiirte? Waqad makaruu, haala amantiidhatti hin agarre, mala baasan amantii kuffisuudhaaf. Makrahum, mala isaanii hamaa san amantiidhatti baasan, diin Rabbii jilbibbachiisuudhaaf mala jabaa san amantiidhatti baasan. Wa indallaahi, Rabbuma bira galanni makruhum, galanni agarre mala isaanii Rabbuma bira kafalamaa, Rabbumaatu jazaa kafalamaa akka isaan silaa diin Rabbii godhu jiraatu. Wa in kaana, tahee jira, makruhum, malli isaan baasan tahee jira, litazuula minhu ljibaal, hagaara bakkarraa deemsisu tahee jira. Malli isaan baasan jabeenya isaa gaara bakkarraa deemsisaa, gaara fuudhee buqqisee bakka biroo keessaa jara san hin dhabamsiifne, bakka isaanii isin bakka buufne. Isaanis harree, isinis harree. Akkas taate cufti gidee harree waliin ta'uu qabu. Wa in kaana, hin taane, makruhum, malli isaanii hin taane, malli jara sanii yoo, wa in kaana, tahee jira jechuudha, wa in kaana, tahee jira, makruhum, malli jara sanii, litazuula minhu aljibaal, hagaarri bakka irraa deemsifamu ta'ee jira. Mala isaanii hammeenya gaarri bakka irraa deemsifamu ta'ee jira. Innaa mala sana yoo, wa in kaana, ta'ee jira, makruhum, malli isaanii, litazuula minhu, ka bakka irraa hin deemsifamne ta'ee, jibaalu, gaaruma qofa ka bakka irraa hin. Malee waan cufanii dhabamsiisaa minuuta gartee minuuta lambar haasawa qabaa gartee gaarri isaanii manni isaanii hawaa cufa bakka irraa deemsisuu yaa jibaala gaara waan hin ta'in. Yoo minuu san gaaruma sanuu mana isaanii jira, minuun mana isaanii jira, jibaalu gaarinuu ka bakka irraa deemsifamu hin taane. Makrii isaanii san jabeessa. Makrii isaanii san jabeenya keessa gaarinuu bakka irraa adeemsifamu tahee jechuudha. Yoo makruun malli isaanii litazuula minhu mana isaaniitiif waa cufti ka bakka irraa deemsifamu tahee jira, jibaal gaara waan hin ta'in jechuudha. Gartee dhaqii kan magaalaa sanii yoo fassarree gaarii. Ka gaaraa bakka irraa deemsisu hin taane yaa manni isaaniitu. Duuba warra manni isaaniitu gaaraa bakka irraa deemsisu san an dhukkee irraa kaafne yaa. Dhukkee irraa kaafne isin bakka isin buufne. Isin buufne. Isin jarri sana isin jonqoon turre. Isin fuunee abbaa biyyaa isin goone isinoo jechuudha. Gartee immoo falaa taxsabanna Allaha hin seyin Rabbi mukhlifa wa'dihi rusulahu, baay'ilama ergamoota isaatiif seene san ka tumsaa, ka gargaarsaa, ka nagarree warra jallate balleeysee mu'mintootaa fi nabiyyii nasaruu san ka diigu hin seyinii. Rabbi hin seyinii, Rabbi ka diigu hin seyinii. Kun yeroo takka hin hafu, yaa hin hafu, hin hafu, hin seyin, ka hafu hin seyin. Falaa taxsabanna Allaha, hin seyin Rabbi mukhlifa, ka nagare diigu, wa'adii, baay'ilama isaa, rusulahu, ergamoota isaatiif seene ka hin agarree diigu hin seyiniya, hin seyin. Numa sabata baay'ilamni isa ka jallate dhawamee mu'mintootaa fi nabiyyiin nasaramuu san baay'ilamni san hin diigamu, yaa abadan hin diigamu, ka diigamu hin seyiniya fi kulli zamaanin wa makaan. Inna Allaha, Rabbiin, aziizun, injifataadha. Mootummaa isaa keessatti injifata. Abbaan fedhe san injifata, jabaa fedhee injifata, injifataadha. Zuntiqaamii, ammallee haaluu bahuudha, injifata. Warra amantii Rabbii naanneessee nama coqqolu san injifateeti haaluu irraa bahee, gadoo irraa bahee, haaluu irraa bahee, hanga isaan hawaasa coqqolanii, hanga isaan hin agarre nama gabrumatan san injifatee haaluu irraa bahee. Aziizun, Rabbiin, innallaa, Rabbiin, aziizun, injifata, injifata, injifataadha. Kun isa injifatu jiru, jabaan fedhe san injifatu. Zuntiqaami, ammallee haaluu bahu, kabajuu bahu yaa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra ardi, yoom gadooma gadooma, guyyaa dachiin jijjiiramtu, ghayra al-ardi, dachii tana malee ta birootti jijjiiramtu, wasamaawaatu, samiin samii amma jirtu malee ta biroo jijjiiramtu, guyyaa san haluu bahu jiraataa. Guyyaa san haluu bahan kam ka addunyaarraa fixe kana malee guyyaa san akka gaaritti ammaan haluu bahu jiraataa. Guyyaa dachiin dachii biroo jijjiiramtu, samiinis samii biroo jijjiiramtu, dachii diriimti hin dalagamin, dhiirri namaatti gadi hin naqamin, miidhaan irratti hin dalagamin, gartee dachii haaraa jechuudha. Yooma haluu baha, yoom guyyaa tubaddalu al-ardu, dachii jijjiiramtu, ghayra al-ardi, dachii birootti jijjiiramtu, wasamaawaatu, samiillee samii biroo jijjiiramtu, guyyaa san haluu bahaa, guyyaa san hanga hafees gadoo bahaa, guyyaa san bahaa. Samiin ni jijjiiramti, ni jijjiiramti. Wa ashraqat al-ardu binuuri rabbihaa, dachiin ifaa Rabbiitiin ifte tajaajila. Dachii tanaa miti tana miidhaa namaa irra zulmii meeqa irra dalagamte tanaaf. Ta birooti. Taan keessaa baanii gaa taan irratti akkamitti dabra jettee nan gaafatin malee akkamitti taan irraa buunee sheekha taan irra baaniyyee gaafate tokko gaaf tokko bara. Sheeyni waan akkana nu gaafatin. Akkamitti sheekha jeeqaa akkamitti tanarraa dhukkee dhadhaawannee gisee kaan taan irratti dabarraa. Waanuma kiyyaatu beeku waan ta'eef. Jedhama. Rabbumaa haadha, Rabbumaa godhata. Jijjiiramti, jijjiiramti haasa. وبرزوا لله الواحد القهار akkasitti mul'ata. Raaree keessatti mul'ata jechuudha. Raaree keessatti mul'ata. لله Rabbiif mul'ata. Rabbiin الواحد tokkicha قهار waa cufa injifatee jala bulche. Ka waa cufa injifatee jala bulche قهار jedhama. Isaaf mul'ifamee yaa. Namni kuni raaree irra taa'aa jiru, inni dirree irra taa'aa jechuudha. Dachiin amma irra baay'inni waan Rabbi jechuun oloon qabdu, gaduun qabdu. Tulluun qabdu. Jaarmaa hin qabdu. Raaree. Raaree kanatti namni raaruma kana mul'ata. وبرزوا لله. Rabbiif mul'ata. Raareetti. Manni hin jiru, maarreen hin jiru, mukni hin jiru. Nagarre. Ajaa'iba. وبرزوا mul'ata لله الواحد Rabbii tokkicha قهار waa cufa injifatee jala bulche isatti mul'atanii jechuudha. وترى المجرمين ni garta warra yakki irraan qaar warra magaalaa jiraan seenee warra badii nagare taanis dibatee taanis matarra dhobbate jiru mujrima dibatee jirii taanis matarra kaayate mujrima jedhama. وترى المجرمين ni garta warra yakki irraan qaar يومئذ guyyaa sana مقرنين hidhaa warra rattaaya isaanii hidhaa dibee garta في الأصفاد birbirata yoo hasbi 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 hasbiidhaan yoo birbirata hidhaa nama gartaa مقرنين isaanii hidhaa nama gartaa في الأصفاد birbirata سرابيلهم uffanni isaan qaamatti uffatan من قطران qixiraan irraa. Huccuun isaan uffatan huccuu qixiraanaati. Laalgaamaa isaanii huccuu qixiraanaa uffatan. Qixiraanaa fi ibiddi hangam takka wal barbaada? Hangam takka wal barbaada? Akkuma maagneetaa fi sibiilli wal barbaadu sanitti qixiraanaa fi ibiddi wal barbaada beeku. Isaanii ibidda keessa jiru. Isaanii ibidda keessa jiru. Huccuun isaanii qixiraana illee taate hangam takka ibiddi san isaa jirti. Shasharataan hidhamanii jiran. Harkarraa ilaa akkanatti, harkarraa ilaa akkan morma ilaa morma hidhame birbirataan. Harki kun ilaa mormatti akka hidhame morma wajjin hidhame. Birbirataan. Deebi'anii ibidda darban. Ibidda darban huccuun inni kaayate jiru huccuu qixiraanaati. Qixiraanaa fi ibiddi inni tokko barbaada jedhama. Akkana jechuun namichi san gubachuudhaaf akka gaarii gubate huccuu qixiraanaa itti kaaye akka gaarii gubate jechuudha. Qixiraana yaadee beektaa? Gaalli cittoon biyyatti dhufe isa jira. Gaalli biyyeen cittoon itti baate xiqqoo akkanatti dibanii aduu keessa gosa irraa duuti. Gosa cittoo sana irraa duuti bara. Gaala biyyeen cittoon itti itti dibanii aduu keessa kaayanii aduu keessa laata. Gosa jarmii sana ajjeese. Jarmii cittoo sana takkatti ajjeese. Akkas. Gizee owwa ibiddaatii yoo keessa waan qaba. سرابيلهم من قطران من قطران قطران من قطران huccuu isaanii qixiraan irraa. Qixiraana gurraacha sana. Hedduu ibidda harkisa. Uffata isaanii. Watakhshaa wujuuhuhum naaru, ni hayyooytii fuula isaanii ibidda haguugaa. Laamela. Afaman yattaqii biwajhii su'al azaab ajosan. Watakhshaa, ni haguugdi, wujuuhuhum naara, naaru, fuula isaanii, naaru, ibiddaatu haguugaa. Wani Rabbiin akkana dalaguuf liyajziyallaahu, galatoomsuuf yaa. Wani Rabbiin qiyaamaa dhaabuuf dachii biroo jijjiiree, samiis ta biroo jijjiiree qiyaamaa dhaabuuf, liyajziyallaahu, Rabbii galatoomsuuf, fi kulla nafsin, lubbuu cufa, maa kasabat, waan isiin dalayde galatoomsuuf yaa. Ta sharrii dalaydes sharriin galatoomsuuf, ta khayrii dalaydes khayruma sanii galatoomsuuf yaa. Wanni qiyaamaan dhaabbatteef, yoo qiyaamaan hin jiraanne zaaliminis zulmii namaatiin akkasumatti zulmiin namaa nagarree hafteef jechuudha. Miidhamaanis akka isaan argatu jechuudha. Akkasitti dagarree warri waa balleessee badii isaaniitiin hin qaxxaaman jechuudha. Yoo qiyaamaan hin jirre. Wanni qiyaamaa dhaabuuf liyajziyallaahu, galatoomsuu fi Rabbiin, kulla nafsin, lubbuu cufa, maa kasabat, waan carreeyte galatoomsuuf yaa. Silaa qiyaamaan hin jiraanne namni wal hin sodaatu. Wal hin sodaatu namni. Namni garii amma kan mu'minaa kan Rabbi sodaatu kun boruu Rabbii haqa kan irraa fuudhaa jira. Akkas warri amma qiyaamaa didu san bar, qiyaamaa didu san nama saamuufi bar badii, bal insaanu liyafjura amaama, wanni qiyaamaa diduuf fuulduratti badiitti fufuufi jeeba. Qiyaamaan hin jirtu warri jiru liyafjura amaama, badii tana itti fufuufi jee, itti fufuufi. Yooma qiyaamaan ni jirti jee kanarraa hafala jaan, yoo hin jirtu jee namni nagaa bakka hin jiru jee itti fufa. Wanni Rabbiin qiyaamaa dhaabuuf kullu nafsin bimaa kasabat, waan lubbuu cufa dalagde nagarree galatoomsuuf yaa. Hamtuu ka dalagees hammeenyaan, toltuu dalagees toltuu isaatiin. Inna Allaha, Rabbiin, sarii'ul hisaabii, jarjarsaa qormaataatii. Rabbiin jarjarsaa qormaataati. Guyyaa hin agarree gamaa duraa qormaanni ni godhama ilma namaa gidduutti. Guyyaa gama boodaa kaan jannata seene, kaan azaaba seene. Garuu immoo mu'mina irratti, kaafira irratti 50,000 ni ulfaata. Mu'mina irratti immoo akhaffun min salaatil fariida, salaata fardii ilma ishaa salaata malee irraa affalliidha jechuudha. Affalliidha jechuudha. Inna Allaha, Rabbiin, sariicul hisaabi, jarjarsaa hisaabaatiya. Haadhaa Quraanni kuni balaaghun linnaas, ilma namaatti gahaadhaaya. Cufa ilma namaatti gahaadhaaya, ni gaha, bira gaha. Haadhaa Quraanni kuni balaaghun, gaha, linnaas, ilma namaa cufa bira gahaadhaaya. Ilma namaa cufa bira ni gahaa Quraanni gahaa. Ilma namaa cufa gahee jira, namni didee malee, didee jira. Warri qoomiin daawaa hin gahin uummata xiqqoo tokko jira addunyaa irratti, uummata xiqqoo tokko. Mani haadhaa balaaghun, Quraanni kuni gahaadha, linnaas, ilma namaa bira gahaadha. Ilma namaatiif gahaadha jechuudhaan bira gahaadha. Bira gahaadha. Bira gaha. Haa, eenyu fageessu? Rabbii bira geessu. Laala, miidiyaa jira, zamana wasaa'ilu naqlii jira, timsaasaa jira, kana nama bira geemu ga'e. Osoo teknooloojiin kun hin dhufin nama bira gahaadhaa jira. Geemu ga'e qorannoo. Akkasii. Waliyunzaruu bihi ka biroo ammas akka ittiin jinniinamaniif buufnee ammas wanni buufneef waliyunzaruu bihi akka ittiin jinniinamaniif ammas ka buufne ka lammadaa ilma namaa bira gahaadha ka biroo ammas waliyunzaruu bihi akka ittiin jinniinamaniif buufnee. Ka sadaffaadhaa waliya'lamuu wanni buufneef Qur'aana akka beekaniif annamaa huwa ilaahu waahidu gabbaramaan gabbaramaa tokko akka beekaniif jedha. Ka gabbaramu dachii samii keessatti tokko jechuu akka beekaniif jedha. Egaa amma tawhiida isaa baranne. Tawhiida Qur'aanaa barannee bara. Waliya'lamuu wanni bu'ee Qur'aanni kuni annamaa huwa inni ilaahun gabbaramaa waahidun tokko akka beekaniif yaa wanni buufneef. Ka biroo ka afuraffaadhaa wanni buufneef waliyazzakkara akka gorfamuuf yaa ulul albaabi warri aqlii qabu akka ittiin gorfamuuf yaa. Gowwaan dhiisi gowwaan hin beeku warri aqlii qabu. Eenyu fila jira Rabbi? Aqlii tam aqlii saliimaa, aqlii qulqulluu ganaan faalamin, hin faalamin aqlii qulqulluu tan agarre saayikolojiidhaan maarree qaraatii maarreetiin hin faalamin aqlii qulqulluu. Waliyazzakkara akka gorfamuu fi Qur'aana kanaan wanni buufneef ulul albaab warri aqlii qabu, aqlii saliimaa qabu akka ittiin gorfamuuf buufne. Kan je'ee filate kam Rabbiin nama. Subhaanakallahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.